abbaan gochuu qabdan dhaabuu qabdan guyyaa kan hin fe'ina yaa Oromoo kanneen let me speak in Amharic too ኢትዮጵያ ተወልዳችሁ ወደዚህ ሀገር የመጣችሁ በዚህ ሚኔሶታ ውስጥ ለምትኖሩ የታክሲ የሹፌር የታክሲ የሊፍት እና የተለያዩ ራይድ እና የታክሲ ሹፌሮች ለሆናችሁ በሙሉ ኡበርን ጨምሮ ከዛሬ ቀን ጀምሮ እስከሚቀጥለው ሰኞ ድረስ አንታይ ኢሚግሬሽን የሆነ ትልቅ ሰላማዊ ሰልፍ ቅዳሜ ከሪቨርሳይድ ጀምሮ እስከ ዳውንታውን ወይም ደግሞ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሚኔሶታን ጨምሮ እዚህ አካባቢ ላይ ይደረጋል። ይሄንን ነገር የሚቃወሙት እዚህ ውስጥ ያለው ግለሰብ አንደኛው በመጽሐፍ ቅዱስን በማቃጠልና ሼኮችን ወይም ደግሞ ኢማሞችን ገላቸዋለሁ በሚል የሚዝት ግለሰብ መሪ ነው። So what you do? How can we protest against them? How can we stop them? How can we become stronger together? It doesn't matter wherever you're born. It doesn't matter whatever religion you have. As long as we have similar physical appearance, we will be all the same. They don't know whether you are Christian. They don't know whether you are Muslim. You don't know whether you know, nobody knows who you are. Nobody knows what your religion is. And therefore, we can work together to do something against them. Don't give them ride to the airports. Don't give them the ride from the airport. So what you should do is, as Uber, taxi, Lyft driver, or any kind of ride share, don't pick anyone from the airport starting from today. And do not give any ride to the airport too. Cancel all those. Don't accept it. And inform your friends. Share this information with your friends. These are the people that you are going to give them ride, and you should stop giving them ride. Don't give them any kind of service. How do you give such ride? And then you say to the airport, welcome brother. Welcome to Little Oromia or Minnesota, a land of 10,000 lakes. Then the next day you see that he will march. You know, his march is just to expose themselves how they hate immigrants. That's a goal. You give them the right, but they are here to tell you that we don't like you. We hate you. Get out of here. That's their goal. That is their goal. So as long as you know the mission of what is going to happen during this weekend, please stop giving any ride to the airport or from the airport. ምናልባት በቺ ገንዘብ እቺ ትንሽ ገንዘብ ምንም እድሜ ልክን ለማታኖር ለነኚህ ግለሰቦች ራይድ ሰጥተ እነኚህን ሰዎች ከኤርፖርት ወደ ሚኒያፖሊስ ከሚኒያፖሊስ ወይም ደግሞ ሴምፖል ሊሆን ይችላል ወደ ኤርፖርት የምትወስዳቸው ከሆነ ምናልባት ፈጣሪ የእጅን ስጥ ነው የምልህ። ፈጣሪ የእጅን ይሰጥሃል። ምናልባት የሚቀጥሉት ቀናት ውስጥ የአደጋው ተቃማሽ አንተ ትሆናለህ። ምክንያቱም no one has to go. ተመልከቱ፣ በእነኚህ ቀናቶች መካከል ከዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሚኔሶታ ጀምሮ እስከ ዳውንታውን ሚኒያፖሊስ ባሉት አካባቢዎች የምትኖሩት ህዝቦች ስራውንም ከሆነ ዝጉት። Stay at home, especially Saturday. Stay at home. Don't go around. Be careful. Watch carefully, because sometimes people are crazy. You know, አንዳንዴ ምንድነው የሚባለው? በቃ እኔም ወጣለሁ ጀግንነትን ቪዲዮ ለመቅረጽ አትውጣ። በቃ stay at home. Be safe. እነኚህ የመጨረሻ ዘረኞች ናቸው። የመጨረሻ አረመኔዎች ናቸው። የመጨረሻ ክፉዎች ናቸው። እነኚህን የመጨረሻ ክፉዎች ታጥቆ ሊመጡ ይችላሉ። ምክንያቱም these are እነኚህ ናቸው ታጥቆ በየቦታው። እነኚህ ሰዎች እኮ ልትረዱ የሚገባው ነገር ወይም ደግሞ ሲምቤኩ ቀብደን ወሮተ ጃንዋሪ 6 ስቴት ዋይት ሃውስ ጄቃቱረን ኢሳን ከኒን ወረ ጅባ በቃታቲ ፊ ጅባ አመንቲ እስላማት ይወረጉ ተመጥፉ ፋጅር። So what do you do? Watch yourself. ኡፈተ ከንኬሎ ፈጀሎ ጎድ because an islam fakkaat jetteeti maali dirate mor sufa kan kee fadhuuti deem yoo ka deemtu yoo ka dirqamtee manaa baatu taate sanaan ala manuma kan keetii yuun bayni mana kan keetii waa hunda gaggeeffadhu. This is one point starting from tonight. And another point is jummaadha. guyyaan jummaa dhufaa jira. Masgiidni dhufaa jira. Masgiiddaaleen masgiidnu biyya kana keessa jirtan namoonni masgiida qabdan hundumti keessan jechuudha. Masgiida keessan poolisni akka isinii tiksu koreen masgiida yookiin boordii masgiida 100% magaalaadhaaf hima yookiin namni hidhattanii hin qabnu
jarri hidhatanii deeman achi dhaabatteedhaan ammoo you cannot protest anything, you cannot protect anything. Harka qullaa dhaabbachuudhaan. So what you have to do is hire security who can stand for you, or ask the city to provide you a guard to give you at least couple police. Poolisoota hanga ta'een nama isin eegu, nama isinii goru, warri masgiidaa, koreen masgiidaa gaafadhaa, walitti qabadhaa, masgiidota jiran hunda isaanii tiksaa. Because guyyaa kana keessatti wanti eegamaa jiru, wanti sodaatamaa jiru, quraana gubuu jedhanii eegamaara. Quraana ni gubuu jedhamee eegamaara. Haa gubani. Don't worry about it. Rabbiin yoo dhugamatti Rabbiin jiraate. Waa isinitti malaala. Yoo dhugamatti Rabbiin ummanni biliyoonaan lakkaa'amu sagaduuf biliyoonaan lakkaa'amu itti amanu yoo jiraate guyyaa isaan quraana isaan gubuudhaaf deemu Rabbiin gubee adunyaa agarsiisuudha. Yoo jiraate yoo san ta'uu baate ammootu quraana gubate jettee wareegama hin taane hin baasini guyyaa kana. Jiraachuun kan kee achi booda wanti hafu achi booda wanta dhufutu nuuf caala. Because we gonna go a long distance, beeka. Zamana keenya keessa irratti wanti kun erga ta'e, we will go a long distance in the future. There might be a point where when these people regret, guyyaan jarri kun regret godhan jiraachuu danda'a. So kanaafi baqataan kamuu itti himaa kana waliin gayaa odeeffannoo kana sirriitti irraa dubbadha. Kanaafi ani musliima masgiidni akkamitti ana dura gubateetiin churchiin akkamitti masgiidni tikfamuu qaba. Quraana fuudhee quraana gube jettee ammootu wixxifattee waan hin taane keessa of hin naqini. Yoo guban haa gubaniime meeka musliima fixanii kan laalla. Quraana gubuudhaan amantii islaamummaa sammuu hayyoota quraana qaraanii keessa jirti waan ta'eef osoo quraana addunyaa kana irra jiru hunda isaa irraa gubanii namoonni deebisaniitiin sammuu irraa barreessan. So it is impossible to take anything back. Wama takka wanti isaan gochuu danda'an hin jiru. Ummanni kun ummata islaamummaa jibban qofa osoo hin taane ummata amantii hin qabne. Ummata amantii completely hin qabnedha. Waan matsaaf qudusiin jedhu iyyuu warra ittiin bulle jechuudha. No church. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Single waan amantiin quraana kitaabni isaanii jedhu san warra keetti hin bulle. Kanaaf namoonni kun dantaa qaban jettanii ofafoo dhaabbannee protesti goonaa akkas goonettanii dabarsitanii isaan nagaan karaa irraa hagalanii sana booda mormii keessa bahuu danda'ama. Sana booda sagalee keenya dhageessifachuun danda'ama. Garuu guyyaa kana akka guyyaa Oromoodhaa fi Amaarri state capitolitti lammiilemmaan biyya takkaa nuti walitti buunu siyaasaa walitti nu nyaachu sana guyyaan sanbattanii kun guyyaa akkasiiti mitidha. Guyyaan sanbattanii kun guyyaa akkasiiti miti. ICC jibbitanii warri ICC daran wanta hanga ammaa ICC'n godhe baay'ee salphaadha. Baay'ee salphaadha relative. Wanti jarri kuni godhuudhaaf deeman waan hamaadha. Ummata summiidha. Ummata summii kana ammootu yeroo tokko tokko mammaaksa Oromoo baay'ee gaariidha. Baraa fi furguggee gadi jedhanii jala darbuu jedhan. Sodaa miti kun. You have to be smart. Dargiin yeroo mammaakan warra dargii yeroo waraanaa maal jedhan? Jagnaannaa birillee toloo isabbaraal fariinnaa taraaraa mingizee miinooraal jedhan. No. Sodaataa ta'a. Ani isinitti hima. Guyyoota sadeen kana sodaataa ta'a. Lazalaalam Nur. We need each Muslim community. We need each immigrant, regardless of wherever you came from. Akka beekta dhufe hin barbaanna hunda isaatu. Kanaafi obboleessoo Nuuraddiin Yuunee akkam osoo argu gubataa rabbi jira rabbi deebiyaa deebisu. Maal ati madhattee yoo as jiraatte kootu wanti ati dhaqxuuf hin jiru don't go there bakka dhumate hin bayin iddoo sana dhaqxe taanaan hin galuun kan kee rabbi beeka. Quraana rabbiitiif iddoo sana dhaqee gubachuu malaadha beekama. Namichi kun nama quraana bakka hedduutti gubaa ture as keessa jira waan ta'eef wanti akkanaa kun godhamuu qaba. Yoo gadi baatee haqattee dhaqxee wixxifattee dhufe ummanni magaalatti yaa'ee isteeta garaagaraa irraa dhufe kun ammoo daqiiqaa 5 irra deemee si ajjeesa. Yoo rabbiin ammootu dhugamatti quraana namaa miti keessaa dhaabbachuu qabu. Rabbi dhaabbachuufii qaba. Rabbiin ammoo rabbichi guddichi kan namni kun hundi namni biliyoonaan lakkaa'amu isaa sagadu isarraa waa hunda eeggatu. Guyyaa dhumaa irratti illee murtiin dhumaa isa jalatti kan taatu inni guddaan sun jechuudha. Guyyaa sana yooma viidiyoo nu wanti sun ta'ee agarre rabbiin harka haa deebisuufidha. Yoo qalbii qabaatan isaanu isii tana ajandaa keessaa baafatudha.
ajandaa keessaa baafatu isiitan. Ajandaa keessaa baafatu. If they do it, probably Ameerikaa keessatti rakkoon isaanii mudatu ta'a. Throughout the world garuu adunyaa hundee biratti garuu jechuudha. Biyyoota adunyaa hundee biratti garuu imbaasiiwwan Ameerikaa lammiileen Ameerikaa bifaan adii ta'an kamoo they may suffer. Yeah. Sodaa miti kuni clearly ummata lammiilee Ameerikaa ummata nagaattu miidhama. Lammiilee Ameerikaa kan waan kana afoo dhaabbatan iddoo biraatti namni aariidhaan miidhuu danda'a. We should not be aaruun osoo hin taane bilchinaan hayyoominaan caallee argamuu qabnaadha. Namoonni bakka biroo teettaniitiin ammoo akkas gootanii afaan keessan cufadha. This is about Minnesotans. Dubbiin kun dubbii lammiilee Ameerikaa keessa jiraniiti. Dubbiin kun dubbii hawaasa Oromoo fi hawaasa Musliimaa, hawaasa baqataa Minnesota jiru qofa ilaallatu. Kanaan ala akkamii akkas gootanii, akkamii akkas taatanii dibbee dhahuu dhimma kana irratti nuuf dhiisaa jalaa gara. Kana adaraa isiniin jedha. Adaraa isiniin jedha. Hiriira jibbiinsaattu gaggeeffama. Hiriirri akka osoo kophaa kan taatu taate, osoo walqixxummaadhaan namni kan waliin bahu taate, silaa waa gootu qabda. Garuu ammootu dubbii akkasiiti miti. Kuni ummata maashinganii hidhateetiin yaa obboleessoo. Kanaaf naannoo masgiidaa irraallee of eeggannoo godhaa. Securitiin masgiidaa ammoo har'arraa eegaltanii hanga guyyaa mandeetti of eeggannoo cimaa akka gootan. Warroonni biizinasa naannoo masgiidaa keessaa qabdanillee of eeggannoo cimaa godhaa. Lock the door. Yoo barbaachisaa ta'e shut down all the business. Hinduutani guyyoota sadan arfan kanaaf. Namni beektan qofa alaan tuqee keessaan seenee akka isinii gurguru yookiin gurgurattan. Warroonni biraa immoo of eeggannoo barbaachisu godhaan dhaamsa kooti. Kun waan Minnesotaati.